Yoo yaa akkam jirtu kabajamtoonni maatii akkaawuntiingi tipsii torban keenya gahee walitti deebinee jirra. Barnoota Excelii akkaawuntaantiidhaaf yookaan immoo ogeessota herregaatiif kan wajjin jalqabnee jirru har'a kutaa tokko qabxii 3 irra geenyee jirra. Har'a shoortikatiiwwan kiiboordii keenya qofa fayyadamnee akkamittiin Excel irraan gochuu akka dandeenyu walii wajjin baranna jechuudha. Hamma sagantaa keenyaatti nu hordofaa. Viidiyoo keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe, like, share gochuu hin irraanfatina. Akkasumallee hiriyoota keessan biraan gaa qoodadha namni digital skill barachuu qaba. Daa'ii gara barnoota keenyaa deemna. Utuu maawuzii hin fayyadamiin yookaan immoo maawuzii malee akkamittiin Excel navigate gochuu akka dandeenyu yookaan immoo maawuzii utuu hin fayyadamiin Excel akkamittiin navigate gochuu akka dandeenyu yookaan immoo akkamittiin olii gadi oofuu akka dandeenyu walii wajjin baranna jechuudha. Kun egaa hojii herregaa keessatti yookaan immoo hojii akkaawuntaansii keessatti hojii baay'ee murteessaadha jechuudha. Maaliif ispiidii keenya dabaluudhaaf baay'ee murteessaadha jechuudha. Keessumaayyuu kan nuti wajjin ilaallu shoortikatiiwwan baay'ee murteessoo ta'an walii wajjin ilaalla. Jalqaba irratti kontiroolii fi kiiboordii keenyaa fi harka keenya qofa fayyadamne akkamittiin Excelii akka olii gadi oofnu ilaalla jechuudha. Kontiroolii fi ispeesii kiiboordii keenya irraa yoo tuqne maal jedhaa? Kolomanii keenya guutummaatti select gochuudhaaf nu fayyada jechuudha. Kolomen jechuun fakkeenyaaf H irra jira amma karsariin keenya kana guutummaa isaa irra dhaabnee Ctrl Plus Space yoo tuqne guutummaa isaa gadi select godha jechuudha. Akkasumallee Shift fi Space yoo tuqne immoo maal godha? Row keenya yookaan immoo dalga sadaffaa irra jira. Asiin yoo dhuftan kun sadaffaa irra jira. Sadaffaa kana guutummaa isaa select nu godha jechuudha. Mee tuqnee ilaallu Shift fi Space tuqnaa guutummaa isaa dalga controlii nu select nu godha jechuudha. Inni kan biraani controlii fi arrow fayyadamu. Controlii fi arrow fayyadamnee karsarii keenya gara barbaannetti olii gad oofuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf asirra dhaabbannee akka jirutti controlii fi down arrow yoo tuqne guutummaatti miiliyoona 1 fi 485 isa dhumaarra gaha jechuudha. Akkasumallee controlii fi up arrow keenya yoo tuqne immoo gara jalqabaatti nu geessa jechuudha. H1 tti nu geessa jechuudha. Inni kan biraan immoo controlii fi arrow isa gara mirgaa isa yoo tuqne immoo gara dhumaatti nu geessa. XFD jechuun immoo Excel keenya isa gara dhumaa jechuudha. Akkasuma controlii fi arrow isa gara bitaa yoo tuqne immoo maal godha jechuudha? Gara A1 tti nu deebisa jechuudha. Gara A1 tti nu deebisa jechuudha. Kanaafuu akkaataa kanaan kiiboordii keenya fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Inni kan biraani F2 fayyadamu. F2 maaliin nu fayyada? Active cell. Fakkeenyaaf asirra jira kun amma barreessuudhaaf double click goonee amma akkas goonu yookaan immoo asirra dhufnee amma asirratti barreessinu callisnee asumarra keenyee F2 yoo tuqne kiiboordii keenyarra edit style nu fide jechuudha. Inni kan biraan immoo waan tokko lakkoofsota tokko yoo galchine absolute reference galchuu barbaanne immoo maal jennaani F4 tuqne jechuudha. F4 tuqnaa jechuudha. F4 tuqna jechuudha. Egaa barnoota keenya irraatiin shoortikatii baay'ee murteessoo ta'an yoggaa hojii herreegaa hojjennu yookaan immoo hojii akkaawuntiingii yoggaa hojjennu shoortikatiiwwan kana fayyadamnee akkamittiin hojjechuu akka dandeenyu walii wajjin ilaallee jirra jechuudha. Viidiyoo keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe, like, share gochuu hin irraanfatina.